harkafune dawotota dagge fettota kankesho kun saganta kankesho torban torbanin tor facebook youtube in gamake sayt duftuda akuma bekam saganta kankesho ke setti mati qabsawota hayyota qabsawota artistota kenya honduma bakasan jirane barbanne gamake sanitti vidun hoji kenya tokofada harras akuman amale fadde ke summa sinif qabadde injira ke summa anko harra halbiye kenya ke set yero amma ta ujudrat wali maryan ke summanko luba doctor gamachis bubati luba doctor gamachis skype rankaba walindubanna osonga masanetin darbindura erga gababdu nisinif qabu saganta kanqe show tora facebook youtube dan dabartu kana subscribe bi gochu like bi gochu riyota ke sinif dabarstani wali akadage fachis tan kabaja guddan singafadda saganta kana qoppe se kan sitin yesu ana haftamu lamus nama kanamati nandogogora badinjirachu mala badikorammo nagorstani matakese dawinjiratis qa nagotani nesirresun balbelliko runduba banal saganta kenya takabwartan abdi guddan qaba gamasanatutun darbindu farfanna rail tarfato kwa kachuqo chafaqe nafansinga farfannan kunis abdi jira ilame sifammayu abdi jira sifis anafis biyekey hunde kenya abdi jira Mutawagayon kamna debine ni jaramna nugala bojun bade ningama dagaran kenya gade nu famayu abdinjira abdinjira itwagayo arara formata nurajra harkiwagayo arara formata nurajra biyi kenya ine bifanti tota dagge fatota kanke show ke summa ko kabadde sinetru fere ke summa anko harra luba doctor gamachisi luba doctor gamachis afira kanke show sini gode semattani asittar gamo ke sani guddone singalete fadda bagana ga nuftan artist galatomi bottamu afira nagote fi badensi kabaja badensi galate fadda moa tv ratti namonni ke nya hedduni simbeku ke summati moa tv nga biye ke setti kanagaru garama facebook irafi waldota kristana fanoromo kekezetti ser wogota heddudaf tajajila batani mena mota sinin benef lumni doctor gamachis enyuda akawal bartalin esena fera akuma ma gofti ga makanko luba doctor gamachis dasta buban jetma amma magala atlanta georgia kesinjira tbi america hat warranko nasise barotum sajedamti jolle sadin qaba makantani labsi David Afraya jedemu dollesadi nqaba eloniko fidbineda gullalle tanalade wor gullalleti bodde kudinan garu nakamte fi bodde modem bidollo be septemberade chi bodde mot baradira daf bi United States kesta America tembarata wojeta turu masmuwa sinjira da garu biyetis dedde bi wodi final jetta haye du gala toma ega singe gesa walda kristana waldesa afurati me namota ka kesa ne kun halabiye ke sarat mal ke setir machu dendo mal ke set mohir machu indendal wanda kristiana yokimo amantani sarara adunya ke sa gadi ba uhin qab garbiye la fa ke salitani ifa so giddat ani wulji wajjechun wanda kristiana rabaye e gama enyuma sabu romo ijaru ke setti hala sabu oromo utubu ke setti sabu oromo dukkana ifatti basu ke setti bein waldan kristiana tabatte aka yarat kan ilalamu miti yenya kana waye onismos nasib senaga di fagu ko pesi gatti centre on mo a television ibatti namoni bayini
siyaasa kun seenaa siyaasaati jedhanii kan balaaleffatan jiru turan sabboota adda addaa keessa. Garuu maaliif achi keessa illee Onesmus Nasiib gabrummaarraa qabamee gabrummaadhaan qabamee nama gurguramedha. Achi keessaa dhalatte waldaan kiristaanaa. Garbummaa saba Oromoo keessaa dhalatte. Achi keessaa dhalatteetu gabrummaa sanatti ifa ibsuudhaan gara ifaatti jijjiiruudhaan kan dhalattedha. Kanaaf namoonni waldaa keessa jiran hundumti isaanii saba keenyaa ijaaruu, guddisuu, tumsuu, jajjabeessuu keessatti hirmaannaa qabaachuutu irra jiran jedhu. Hayyee, hedduu galatooma. Waldaan kiristaanaa afaan Oromoo kana keessatti yeroo baay'ee dhagaan itti darbatama. Karaa lammanuudhaan ilaala'anii gaafa waa'ee Oromoo dubbatanii waa'ee siyaasaa keessa galtu jedhanii dhagaan itti darbatama. Yeroo immoo callisan immoo gara alaatti immoo waldaan afaan Oromoo kuni siyaasa Oromoo keessatti qooda hin qabu warra jedhantu ilaala. Mees waldaan afaan Oromoo kun yookiis immoo amantoonni poolitikaa yookaan siyaasa Oromoo keessatti qooda akkamii qabu? Baay'ee kan siinku caaffattoota adda addaa hedduun dubbisaa ture. Dhiyeenya kana gara biyyaa gaafa deemu siyaasuma biyya keenyaa hubachuudhaaf biyyi keenya kun maa ishee? Oromiyaan kun eenyu? Itoophiyaan kun eenyu? Hornii fi Afrikaan kun eenyu? Echirra dhaabbanne yoo ilaalle gaariidhaa kan jedhu kitaabota adda addaa nan dubbisan ture. Achi keessaa kitaabota hedduu amma fakkeenyaaf kun Kumsaa Boroo jiruuf jireenya Life and Times Kumsaa Boroo abbaa Dr. Kuwee Kumsaa seenaa isaan qabsoo Oromoo keessatti qaban luba namni kun seenaa isaan qaban iddoo yaraatti kan ilaalamutti. Kan biraan kuni Amaanu'eel Abrahaam bara dheeraadhaaf mootummaa Haayila Sillaasee keessatti nama hojii guddaa hojjetan waldaa kiristiyaanaa makaaneessus immoo waggaa 20 nama hoogganan seenaan isaan qabsoo keessattii fi hojii waldaa kiristiyaanaa keessatti ga'ee isaan taphatan waan salphaa miti. Akkuma ati jettee gar lamaan dhagaan nutti darbatama. Gam tokkoon hojii baay'ee hojjetaa hin jirtan jedhama. Gam tokkoon garmalee siyaasa keessa galtanii jedhama. Laayinii sana eeggattee ani akka amanaa tokkotti maaltu narraa eegama? Maal gochuun qabaa? Attamitti adeemuun qabaa? Isa jedhu namni tokko of gaafatee karaasaa waan uummataaf gumaachu, waan sabaaf waan gaarii ta'e hojjechaadhuma itti fufuutu irra jira. Maleessa garasiis isa ganaanaas dhaggeeffatee jennaan seenaa abboonni keenya kun hojjetan utuun hojjetin hafnaa jechuudha. Fayyee, hedduu galatooma. Sababiin kanatti jedheen namoota baay'ee irratti argaa jira sooshaal miidiyaa dhuma irratti. Egaa maqaan moggaafamuu fi pheenxeedha. Pheenxeen gaafa gara pheenxeetti dhufanii Oromummaa kana lafa kaa'uu, Oromummaa ofirraa hin baasu waan jedhamu lallaboonni tokko tokkos egaa namoonni bifa adda addaatti deemanii Oromineteen awolqee halluu warra jiran hedduu maqaa namaallee dhahuun hin barbaachisu ta'eef sana ilaalaniiti. Ani immoo ija amma kootiin argaa jirutti qooda isaan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qaban hedduudha waan ta'eef kana namoonni baruu qabu waan ta'eef isinirraa arraba keessa irraa namni akka hubatuufi. Mee garuma amma haala biyya keenya keessatti deemaa jirutti isin deebisuu barbaada. Tiim lammaan yeroo ammaa biyya bulchaa jiru kuni waaqayyootu biyyattii kufaatii irraa hambisuu fi jara kana kaasee isiniin immoo yeroo hedduu isaanii wajjin piikchara keessan bakka adda addaatti argaan jirra. Isinoo tiim lammaa kana akkamitti ilaaltu doktor? Tiim lammaan kun egaa akkuma uummanni keenya amma argaa jiru waaqayyootti waa'ee ba'e. Waaqayyootitti waa'ee ba'e, waaqayyootu kaasee, waaqayyootu ittiin hojjetaa jira. Umuriin isaanii tarreedhuma umurii keenyaa keessa jiru. Yeroo qabsoon Oromoo jalqabame abboonni keenyaa Mubaaroo Tumsaa fa'a, obbo Daawud fa'a, obbo Leencoon fa'a warri kaan yeroo isaan jalqabanii obbo Lammaan fa'an dhalan, obbo Abiyyi fa'an dhalan umuriidhuma keenya keessa warra jiranidha. Booddana kana garuu wanti isaan bara sana bara dukkanaa keessatti hojjetame xumuratti gochuudhaaf. Bifatti gochuudhaaf, kallattiitti gochuudhaaf namoota waaqayyo kaasedha. Waaqayyo seenaa keessatti namootatti waa'ee ba'a. Kanaaf kunoo har'aa wanta sammuu keenyaan hin argina jennee yaadne nu agarsiise waaqayyo. Kanaaf isa kana keessatti irree waaqayyo hojii waaqayyo akka ta'een hubadha. Hojii waaqayyootu keessa jiraadha. Hedduu galatooma. Dargaggoonni Oromoo qeerroon keessumattiyyuu waggoota sadan arfan darbe kana dhagaa baatanii taankiidhaa fi meeshaalee gurguddaa fuuldura dhaabbatanii qabsaa'aa turan.
boddana kana keessa immoo dargaggoonni keenya simannaadhaaf bifa adda addaatti biizii ta'aa jiru. Mee dargaggoota Oromoo maal gochuu qabu? Jijjiirama amma argame kana, jijjiirama harka Oromoo gahe, jijjiirama biyya keenya keessa jiru kanarratti dargaggoonni maal gochuu qabu jettanii gorsitan akka? Lakkoofsi dargaggoota biyya keenya keessa jiru baay'ee salphaa miti. Biyyattiin biyya dargaggootaati. Biyyattiin biyya qeerrooti. Biyya sana keessa yeroo dhiyootti deemteetta yoo ta'e, biyya keessa yeroo deemtu lakkoofsi dargaggootaa garmalee hedduudha. Dargaggoonni yeroo kana tokkoon tokkoon isaaniitti akka dhuunfaattis haa ta'u, akka gartuuttis haa ta'u, taa'anii tasgabbaa'anii yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Ani eenyu? Yeroon keessa jiru kun maayini? Barana fuuldura jiru kanammoo attamitti nan dabarsuuf barbaada? Oromoodhaaf, Oromiyaadhaaf, Itiyoophiyaadhaaf, Afrikaadhaaf maal gumaachee darbuutu narra jira? Responsible citizen ta'uu qaba. Responsible citizen ta'uu qaba. Mana barnootaan qabaani Shaashimanneedha. Mana barnootaa Ethio American School Lead Star Academy dhaabeen jira. Gara barataa 2000 barsiisaa jira. Barreen gaddaa gaafa deeme barattoonni koo sochii qeerroo keessaa qabu turan. Barattoota koo sana akka addaatti xiyyeeffannaa addaatiin an qopheessaa jira. Akka isaan gara fuula duraatti hooggantummaa addunyaa kana keessatti iddoo qabaatan. Global transformative. Gaaf tokko gaafani yeroo hundumaa yeroo naqu kabajaan na simatu, barcumarraa ka'u, barsiisa baganagaa dhuftan jedhu, hin taa'u kana booddee gorsan kennaa, barsiisan kenna. Warreen gaddaa gaafa naqu miila walirra kaa'atanii taa'anii rifeensa isaanii akka kee rifeensa isaanii gugguduunfatanii akkas akkas jedhanii taa'u. Olitti hin ka'an. Attam barnoonni namni natti dubbatu hin jiru. Attam qopheen isin qormaataaf godhaa jirtan namni natti dubbatu. Baay'ee gaddeen ofirra galagalee biiroo daayireektaraa keessa dhaqeen taa'ee maa inni kun maaltu ta'ee qeerroo taa'anii naan jedhan. Maa yoo qeerroo ta'anii anarratti qeerroo ta'uu horii wayyaan irratti qeerroo ta'u malee anoo mana barumsaan isaanii dhaabe anoo isaaniin jaalladha attamittiin booddee baqqaa hin aarinaa hin gaddinaa hin gorsinaa naan jedhanii amma yeroo deebi'ee deemu ijoolleen sirriitti naamusa barnootaa keessatti deebi'an. Yeroo tokko tokko miira keessa galtee eewurratti akka finciltu maaliif akka finciltu wallaalta. Yeroon fincilaa jiraa. Yeroon dhagaa darbannaa jira, yeroon bosona seenan jira, yeroon magaalaatti seenan jira, yeroon baratan jira, yeroon qotan jira. Isa kana adda baasanii sirriitti baranii ammammoo maaltu narraa eegama? Isa darbeera ammammoo maaltu narraa eegama jedhanii yaadanii kallattii jiruun carraa jiru hundumaatti waa'ee ba'utu isaanirra jira. Ayyee, hedduu galatooma. Mee gaaffii dhuunfaatti immoo isin fida. Gaarraa waliin gallakkifnu. Suuraa keessan tokko kanaan dura argeen ture waggoota sadan darbe jechuudha. Walitti siqeenya keenyaanif kan isin beeku waggaa 10 wayiif deema. Suuraa sana gaafa argu baay'ee rifadhee waa barreessee ture. Namoonni hedduun isinitti gungumaa turan. Piikcharri sun agartanitti yoo ta'e Geetaachoo Raddaa Afaatii wajjin. Yeroon sunis immoo yeroo fincilaa, yeroo baay'ee cimaa ture. Akkamittiin namni Waaqayyoo an jaalladhuuf kabajuu? Jira kanaa wajjin ta'a jireen aaree ture garuu booddan ammoo maal akkasiin hojjechaa jirtan ergiin baree dhiifama gaafadheen ture dhiifama koollee naan simattaniittu namoonni hedduun garuu piikchara sanaan qabamee jira. Ani wanti hubadhe namni warqee baasu namni warqee bitatee qubarra kaa'atuuf inni warqee baasu sun tokko miti. Inni warqee baasu dhoqqee keessa galee dhoqqee wajjin wal fakkaatee corroqo keessa galeetu warqee sana baasa. Mee waa'ee piikchara sanaa maal daawwattoota keenyatti naa ibsuu barbaaddu? Waan piikcharri sun nu gootee bara waaqa carraa nuu kenne dubbannaa jannatu. Piikcharri sun akkaataa itti inni tamsa'ee kaayyoon ittiin tamsa'e yeroo piikcharri sun tamsa'e ani Boorana keessan jira. Bulee Horaa jedhama. Interneetiin hin jiru, wanti tokko hin jiru. Boorana keessa ture yeroon asii ol deebi'u abiddi boba'eeraa, maatiin koon bilbilu, biyyiin bilbilaa. Maaltu ta'ee piikchara attamii ani piikcharii sana yaadadhuun ture. Booddee garuu nan yaadadhu. Biyyatti piroojektii laman hojjedha. Tokko miidiyaadha. Tokko immoo barnoota. Miidiyaa biyya sana keessatti hojjechuudhaa fi eeyyama gaafachuutu sirra jira. Eeyyama piroosesii isaa gaafa xumurtu immoo
Abbata Ita Media Broadcast Corporation to broadcast organization is not to fake Warakata Sana Stikena. Barasana Itigafataman broadcasti Yetacho Red Dajaram. Ijanis Gafumasan Anarki. Kuyasana Buddhist Argambi. Ijanis Gafumasan Anarki. One Braskan in Nuite in Yagavasana Garadagi Kashani in Nufe Warakasana criteria good tanitu. Media case and jal kamu dan desu motuman Ethiopia AMS ni kenne re de warakata nu kenne de me uyasana bodde sin argine uyasana duras in argine garu gadi ba e kana huntuma dubachu da fedan kumture marif waqayyo inni abba duga duga him ba sawanan jade fi o jinuma ko ittufun filat dullisa gudda ture mira na matuka ture hamle mati ba yetu ka ture kesa nama baik egad disisa ture firota firota baik e wajini wal gad ni ture daru waji ke nyahinu ma itufne waqiyo yero saati motu gahim basa siya toko toko maali waqiyo kanyo wana kasi eyemu imbektu kanarati yero duma namota media na social media rani rati dula mufi akan gaddu na gode yasa na kasi hala kanature By yang segala tefat datis bodi tu bisa hubatte publicly di fama naga fatte anis di fama ngode jalan likenya itu fufe silu masayu tu gara ti barresu ke yu himbe kontur ewa kabarresse ewa kadise himbe kontur tasuma wanta kazi barre famusa dulla kazi gege famusa garu nambe ka halisa kana ture wa yero sunus yero baaje cima ture namnimmo Jalal isenif kabu kabaja isenif kabu kana gafa wal brother gutu nama rifachiza yerosa nete chura nama diyo gatani malifte wanti kun malifa kaste jere yo yada mute yeroba yemo malgodu yerodu masana kesa dini oromota af oromota wal tibu busufi wana kasa kasi kana tedu gar garam yeroti nurufachiza era nama ba irrifate sunimmo jalal af kabaja isenif kabane rati male bamfe de wode ke enyo jinke aku masih salpa atau kot lalu, kalau nama nak ijat lalu, nama kesu matiyo, baka onus moswa, baka luba gudna fa nu buan jenir lalu tu ko, wana kasih beratiga fa garu rifan ni malay, aminya berameti, di fa masa nu gocu kesan ni isinggalat wofanna, megaram mo dijirama matre mo isin fida, nama otak ke kesan dijirama amma juru kana kesan ti, koda furacu raf, cina raf bacu raf, mal gocu kabu jatani nu gorsitu. Jijirama ni amma jiru kuni jijirama akkasal patti ku femiti jijirama tim lamma fin dr abiy fas mo ku pasadi danmiti jijirama ni kun jijirama absun romo baradeera namni ba ene tudume arsa bay en itti kafalame asgay buloni ke nyakuni tumuratti godani bifatti godani carrada fi yero iddo waqiyo sanif kenetti waye ba ani asingan gay insani salpamiti akata saniti hogganan salpamiti garu isakana isatti ero akase hamma abbota kenya duriti undum tukan keta jurun kana harra worri jurummo dandetti qabun humna qabun attamittinan oromo walitti qaba attamittinan tokkumma kana chims garagarumma attamittinan dipisa mira oromo dandetti fi bekum tasa attamittinan olkase Oromia office, Ethiopia office, Africa office, mulata moa tay ya tamitinam. Yalo televisioni ke nyamakasa moa ya nijal kabni. Dukana limiti itu turi Oromia. Makansa moa hata unje. Sobinsa dukana kesat abatitu moa icha lapsita. Umani ke nyam afura moa ilalcha moa yada moa angi gifamu ademu tu irajra. Ini bersisu, ini nagadu, ini otu, ini lalabu, ini farfatu, ini bersisu, ini sirbu, ini wantun tumadandau. Afura yada moa, yada tukuma, romo kesatit anggalasu turajira amma. Otu marginu, akin argintani, madawali kenya tigara jawani, ini kanserbami. Mira mi kankufe, kangargaru ibe, ndua karata fe. Eni ufilante, akana ti.
Hedduu galatoomaa ulfaadhaa. Tibbana kana immoo sooshaal miidiyaa keessatti bakkoota hedduu irratti uummata kan wal morkisiisaa jiru waa'ee qawwee hiikkachiisuuf, hiikkachuudhaaf hiikkachiisuu jedhu kanatu jira. Mee isin akka hayyuu Oromoo tokkootti wanti kun akkamittiin furmaata argamuu qaba jettanii yaaddu, Dooktar? Si'a baay'ee waan Dooktar Abiy dubbatee fi waan Obbo Daawud dubbatan fuudhanii namoonni kan Dooktar Abiy isin jallisu, kan Obbo Daawud isin jallisu, akka hooggantoota gidduu garaagarummaaniif jibbi jiru, duulliif ololli jirutti gidduu isaanii kaa'u. Oromoon hidhannoodhaanis karaa nagaas qabsaa'aa falmataa dhufee as ga'eera. Amma chaaptarii tokko yookiin immoo boqonnaa tokkorra ga'eera. Amma kan jedhamaa jiru Obbo Daawudis kana booddee hidhannoo qabsoo hidhannoo itti fufnaa hin jedhu. Obbo Daawud mul'inatti yeroo Finfinnee dhufanii galanis ifatti dubbatan. Ammaa kaasee disipiliinii qabsoo nagaa keessa seennee hojjannaa jedhan. Obbo Lammaan faas, Dooktar Abiy faas qabsoo nagaa hundumtuu walitti dhufeetu akka kanatti haa geggeeffamu jedhan. Miskoo asii harkisanii kun akkas jedhee sun akkas jedhee waa'een hidhachuu, waa'een hidhannoo hooggantoota harka hooggantootaatti cufatanii, balbala cufatanii, negosheet godhanii, walii galanii, loltuu attam goonu, qawwee attam goonu, meeshaa attam goonu jedhanii walii galanii waan isaan xumuratani. Hooggantootaaf carraa kennuun, akka isaan xumuratan carraa kennuun, yeroo kennuufiin baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf Dooktar Abiyis Obbo Daawud ani kana hin jedha jedhee hin amanu, innis kana hin jennee jedhee Obbo Daawudis kan isaan jedhan waan sensitiiv ta'e kana miidiyaa irratti hin dubbannu. Sensitiiviidha ishuun. Bara 1991 ta'u, isa dura ta'u, waan uummanni keenyatti miidhameedha ishuun kun. Ammas ishuu sana kakaasanitti madaa'u mannaa hooggantootaan walitti kottaa, balbala cufadhaa, mari'adhaa, waan uummata keenyaaf ta'u, waan saba keenyaaf ta'u, waan hundumaatiif ta'u lafa kaa'aati gara fuula duraatti haa tarkaanfannu. Akka kanatti itti adeemuun baay'ee barbaachisaadha jedhee tana yaada. Gamaaf gamana goranii akka waan hooggantoonni wal dhabanii, wal jibbanii, walitti duulaniitti dubbii afarsanii gargar fageessuun gaarii natti hin fakkaatu. Ololli akkas akkasii kun gaafa argamu, gaafa uummata keessatti mul'atu, keessumattiyyuu sooshaal miidiyaa irratti garee tokko ofitti qabanii garee tokko haasaa hoogganoota jajjallisanii namoota godhan kanaaf Oromoon maal gochuu qaba jettu, Dooktar? Waan sadiitu natti mul'ata. Tokkoffaa hooggantoonni warra sooshaal miidiyaa dursuutu irra jira. Akkaataa itti kominikeeshin, liidarshiippii keessatti kominikeeshin wanti jedhamu iddoo guddaa qaba. Waan yaaddee daftee kominikeetiin gootu yoo ta'e yaada duwwaa qabaachuudhaan moo'uun dandeessu. Kanaafi gama paartilee Oromootiinis haa ta'u, gama mootummaatiinis haa ta'u, gama hawaasaatiin yaadi gaariin yeroo jiraatu karaa namoota beekamanii fi karaa outletii beekamaa ta'een dafanii informeeshinii uummataan ga'uun communication creates community jedhu liidarshiippii keessatti. Where there is no communication, there is no community. Kanaaf communication dafee karaa amanamaadhaa fi karaa qindaawaa ta'een dafee darbuutu irra jira. Inni tokko isa kana. Hawaasa sooshaal miidiyaa dursuutu irra jira hooggantoonni. Kan hin taane taana warri sooshaal miidiyaa hooggantoota hoogganu, hooggantoonni isaaf utuu react godhanii yeroo isaanii darbu. Inni lammaffaan miidiyaaleen Oromoo responsible media ta'utu irra jira. Akkam informeeshinii kana akkamittiin dabarsaa, waan uummata ijaaru, waan uummata gabbisu isa kana gochuun. Hawaasni immoo uummanni warri sooshaal miidiyaa irra jiranii extremist warra ta'an, warra hamaaf hammeenya
akkasumas immoo hama facaasan isolate gochuun miidiyaa isaanii dhiisuun miidiyaa dhugaa duukaa hordofuun waan soba ta'e balaaleffachuun baay'ee barbaachisa. Namni tokko si'a lama sadii sobee jennaan si arfuuf shan itti fufee akka inni sobuuf carraa kennamuun irra jiru. Isolated ta'utu irra jira. Dhugaa karaa dhugaa irratti deebi'utu irra jira. Biyya Ameerikaa keessatti amma waa'een sooshaal miidiyaaf dhugaan hamma mana murtiitti nama geessisiisaa jira. Biyya keenya keessa fasilitiin sun hin jiru. Garuu sooshaal miidiyaadhaa mannaa karaa itti xiinxalee hordofu uummannis immoo qabaachuutu irra jira. Hayyee hedduu galatoomaa dooktar. Egaa har'a yeroo jalqabaati kan asitti wal agarre. Yeroon keessanis baay'ee biiziidha. Carraadhuma kana alaattanii sitti argamuu keessaniif guddoon isin galateeffadha. Irra deebi'ee guyyaa tokko immoo yoo carraa naalaattanii fi warra manaa keessan warra maatii qabsaa'otaan iyyaafachaa ture keessaa isaanis intala Boobaarooti. Akkan dubbisu yama kana alaattan isin nan gaafadha. Mee ergaasa dhumaa uummata Oromootiif qabdan asumarraan akkanaa dabarsitaniin kabajaa guddaan isin gaafadha. Waggoota lamaan sadan darbee hojii tokkoon ofiif kenne. Innis immoo seenaa biyya keenyaa, seenaa saba keenyaaf, seenaa Oromoo, seenaa Itoophiyaa qorachuudhaa fi baruudhaafan chaalenjii ofii kenne. Kana keessatti gara kitaabota 300 biyya deemee bite. Isa karaarra jiru, isa dabtaraan barreessu, isa Ortodoksiin barreessu, isa Amaarri barreessu, isa Tigireen barreessu, isa Amaarri Oromoon barreessu biteen baay'ee isaa dubbisuudhaaf yaale. Baay'een bare. Akkaataa itti namni nu ilaalu, akkaataa nu itti nama ilaallu baay'een bare. Macaafotaan bara sana bite keessaa tokko, macaafni kun baay'ee macaafa guddaa. Waa'ee Haayile Sillaaseeti. Barruun kabbadeedhaan barreeffama. Baay'ee macaafa hin jirre. Namni macaafa kana dubbise akkaataa itti Oromoon seenaa Itoophiyaa keessatti iddoo inni qabu hubata. Religion and Revolution inni jedhu kuni Oyvind Aydeetu barreessa. Oyvind Aydeen akkaataa itti amantaanii fi mootummaan Itoophiyaa keessuma akkaataa itti Oromoon itti ilaalamu center and periphery kan jedhu irratti barreessa. Kana argatanii dubbisuun uummata keenya baay'ee gargaara. Kan biraan macaafota barreeffamoota luba guddinaa tumsaa kan barreeffaman kana namoonni barbaadanii dubbisuun dargaggoonni keenya baay'ee dubbisuun baay'ee barbaachisaadha jedha. Macaafota akkas akkasii kanaa keessumaa amma kan Piroofeesar Makuriyaa Bulchaa barreessan Oromoo Diyaasporaa isa kanallee Isqeel kan macaafota koo keessaa isa xinnoodha jedha. The Contested Terrain. Macaafota kana barbaadanii dubbisuun histirii Oromoo beekuun, histirii politikaa Itoophiyaa beekuun baay'ee barbaachisa. Kan hin taane taanaan sooshaal miidiyaan yeroo keenya baay'ee fixa. Qilleensarra adeemna jechuudha. Hawaasa beekuma hin qabne, hawaasni beekuma hin qabne salphaata. Hawaasni beekuma qabu immoo ulfaataa ta'a. Bara Icaatti akkasumas immoo bara Adda Bilisummaa Oromoo bu'uureffame obbo Abiyyuu Galataafaa, Baaroo Tumsaafaa kan isaan godhan study circle dhaabanii akka namoonni macaafa dubbisan godhu. Macaafota adda addaa. Kan sooshaalistii haa ta'u, kan kaapitaalistii haa ta'u, poolitikaal ikoonoomii haa ta'u, akkaataa itti dubbisan achi keessaa marge egaa hogganni inni jalqabaa hamma har'aatti lafee duddaa qabsoo Oromoo ta'ee har'aan qabsoo kana ga'e achi keessaatti madde. Dubbisuu sana keessaa, yuunivarsiitii keessaa, barachuu keessaa. Qeerroon bara kana jirus, dargaggoonni bara kana jiranis, namoonni bara kana jiranis dubbachuu caalaa dhaggeeffachuu. Ilaaluu caalaa dubbisuu, qorachuu, barachuun baay'ee barbaachisaa. Kanarratti xiyyeeffannee baay'ee hojjetaa irra biyya keessatti isa kanan dhaamuu barbaada. Haa dubbisnu garee gareedhaan macaafa bitannee haa dubbisnu uummata barate, uummata qoratu, uummata dubbisu haa taanu. Kana booddee immoo dinagdee keenya ijaarranne tokko haa taanu. Waaqayyo biyya keenya haa eebbisu. Abtaamu naa kabajamii hojii hojjetaa jirtuuf naa ulfaadhu. Amen. Hedduu galatoomaa dooktar. Isinis waan uummata Oromoo cinaa dhaabbachaa jirtan, uummata Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqee, naannoo Benishaangul irraa buqqees gargaaraa akka jirtan argaa jirra. Ittuma nu jabaadha isiniin jenna. Waaqee ammas dabalee isin haa eebbisu. Horaa bula.
Dawatu tak kena segan tagu yahraf kamu asumarat ti golom najer terban kesum abratila maulit tebel tu naga nujradan guftan dubi galagal cera di nak kote dal gagalera. Say, I don't know what to say. I don't want to say, I don't want to say.